Gamam jiraanna fitneerra geggeeffanneerra ishee haftee kana immoo seenaa bareedduudhaan yoo sokkine bu'uura ganamaa sanaa yoo duune duuti nama. Ani kanaaf cinaacha koo galagalfachuu danda'a. Kanaaf hamma dhumaatti waa'ee Oromoo kana Waaqayyoo nu argine isa arginu akkubaddes kunoo dhalataa qilxuuma haasa'e kana baay'ee namatti tola. Onnee isaa siriira jechuudha. Onnee qaba dhala namaa onnee fi ejjenno. Kanaaf warra akkasii guddifachuuf warra akkasii fakkeenya isaanii yoo darbine illee guddaadha waa tokko gochuu amma kana waliin baay'ee baasuu hin danda'u. Dhaabbattee illee nama sirbitee waa dhaamsa dabarsu miti. Yoo hin jiraadde marcuma irra taa'ee isin duukaa haasa'a gara fuulduraatti Waaqayyo jedhee dhugaadha baay'ee kuma dhufee galma kanatti buuseenu waan tokkotu keessa koo ulfaate. Qullaallee manatti fakkaataa ture dhugaadha. Garuu dhufee uummanni sin argu kaabbaa guddaa tokko uffadhee Waaqayyoon galannaa ga'u jiraadha. Baay'ee isin galateeffadha. Yoomiyyuu taanaan Oromoon immoo ilkaan buqqaateen ilkaan tochooteen buqqa'een affeera Oromoo. Inuma argina ta'a arguu baannus adabarsinu fuulduratti dhalootaaf dabarsaa adeemu malee adaraa keessan ajabaannu amantii baay'ee daddana kan jiru kun qoosaan itti dhugaan isinitti hima. Ejjennoo qabu warra kaayyoon isaanii cimaan warra cichoomanidha warra dana jiran kun. Baay'een nama tokkon argaan maqaa namaallee waamamti miti addana keessatti obbo Alamaayyoo baay'ee umuudhaan kutiifiidhaani baay'ee gammadaa baay'ee mana gammachiisa dhugaadha. Namni akkas ta'e yoo du'e maal sodaatina. Amma dhugaadhaani mul'ufu waan bu'uureffate biyya kana keessaa utuma fiiguun du'ee utuma fiiguun biyyaa. Kanaaf namni galma qaba. Namni bakka qubatu hin qabne. Namni lafa kamuu bakka qubatu hin qabne. Ammani humna kooloorii kaffalee jiraata mana namaa keessa. Isaan Oromoo tokkotu natti kenne malee sun horii maaf nama kanatti nutti kennuu barbaadan hin jiran. Kanaaf amma ani lafa sin fedhu. Kampu sadi ishee yoo barbaadan lafa kennan yoo barbaadan dhiisan waraabessi inni beela'an biyya abbaa kun ani nyaata. Rakkoo qabatu. An qabeenya sin fedhu jaalala keessa nan fedha. Kanaaf irra ba'ee isin barbaada fayyaa naa ta'a jiraadha. Ijoollee keenya biqiltoota keenya karaa naan jijjiiruu addaa keessa kaayyoon adda bilisummaa Oromoo sibiila namni jijjiiruu danda'u bakkuu illee hin danda'u. Kanaaf cimneedhuma alaabattii kana suuraan akka isheen itti bareedu ani kanatti bitti dhiisan nama tuqina garuu mirga keenyaaf almannu nama tuqina namatti bu'ina mirga keessan mirga saba keessaniif hamma jirtanitti amma lubbuun isa geedduun falmaan isiniin jedha galatoomaan baay'ee haasa'uu hin danda'u naa jiraadha.